نگان را ریف جاله لواک ایو شنی فبايت هو هر وان را کبته شنی دو فنجرا این نکنش موان تون دم کینه گرگار وان تون دم تکینه رافو فی گچوک امنو فی وان تون دم تکینه یو فایدا ایر اولچوک امنو رجت چودا وان تکنش ما این یوجت تانی وان تم تکنولوژی جدی منین اربایی شد لفو تبایی گوته نیچرانی رجت چودا وان تکن کناتی فی یو وان تکنی مو ما این یوجت تان اکشمات تینی شنی فگل جدی ابدی گودانه کبچه چودا نکن yota e camera da jechur ega obulo ta ko oto gara kanati tinder bindursa akasuma najajabesun indagatina subscribe ke sani akasuma shimu like e comment ke sani najajabesani sunin jada want nu targa jiru kun yamma fakenya tv maini kan bilbila yokan shimu kuta isani ke sata ani nuraj tifago ke sajuru yote nurati manisani nurafago da yote kanisani tin waman yokanisi mo akafansani ti jaras kan jeda mudaje choda wanti kun hada uti wanti kun kanaduwa hojjeta tonta ini hojin wanti mulat arga jiru kun hojjetu wa baaye da jechud video rabu kan danda udaje chud wanta nuti goyin mundu ma sagale age shishu kan danda udaje chud wanti kun afake nya afga afaka sitilaltani wanti nidan hojjeta jechud ayushadan hojjeta yorob chatti suqa umalen hojjetu jechud wanti kun hata uti garu kanarra ti bifan yokan chimo qaman tiqa kante kanin ibsake sagalu danda an kanin waron ibsake sagalani am fakenya fula fabayeti tishinti beti ke sagani sangalan jechur shinti beti ke satitti ove ganno guda gochu qabdu jechur abulo ta am fakenya publication ni jira jechur application ni la fa camera njuru adaba su dendo ni jira jechuda kanatif o shini denda application ni wan kanatif ayada muda fi yali ta sisani sinin jeda malifo ma fakenya shinti beti ke satitti no tiwa to kolle sha kunden denyo jechur wa to kolle sha gunden denyo jechur kanafiyu kullakenya wiya kenya ba fanne shawre kenya galla yero kanati digeru wantonni na malafafan danu sani to jiraje chuda kanafisa kanafu fegen no gudda goda ini shinin jada am fakenya fuanti kuni kanara qamanti qagante akasuma simmo gutake shanke safa ka ai shinin jedu je chuda jer akasuma simmo oto shinin arginis je chuda qodake safa yokan simmo wantu tagaragara ke sha dokshani ka uje chuda qamanti qa yokan simmo hammale kuno lafa itti sararam te jurtu kana kan gesu jo chuda hanga kana kan gesu argulle kan indendenye je chuda yo argitanelle itti duguma da je tani tintalu kan indendenye da je chuda kanaf wanta kanara ofe kenno gudda ta sisani sinin jeda kanati fi yoruba yetimu wanti kun kuta kenya ke sati tikani ni argamu sababu ta garagara die shani kuta kenya ke sakani sanka ani je chuda kanaf isa kana rao fe kenno gudda ta sisa wanta kashi kana bitani gafa isini yokan shimmo ittin isi waam na jadani laf akasi ka aishinin jadani ke suma lafa itti kutake nya sata u lafa itti nuti free tanu ke shinke ga ka ala fa kasi ke saga fa sinin jadan hinka ina wanta kanan isinin jada yo ke shani chimo yoro ol sentan ja chuda yoro sentan dafsani yo datani lafa wanti ni sana yo kan chimo lafa itti ibsan itti so ka amejuru sana yo chuftani hno jetu ja chuda wanti kun ibsati ni kanin no jetu kana fi shakana rao fi kenno gudda ta si saini sinin jada ke suma shamarannu ni kenya biya araba ke sejertan ke suma mo biya dubai ke sati wanti kun irra cala ti kan baye to jechu biya dubai ke sati ti wanta kasi tu baye ta jechu da yoro baye jollo ta baye sani jechu da to san shiti beti ke sedrani video sani waraba me gadi kan gadi fa mo jechu da maji sani re argani baka baye karifatan to jira jechu da inni kun yoro baye jechu da duga wanta baye na malafa fuda jechu da oto be kaminyam fakenya fnama afan to ko ndubanne afan to ko wanin be ni dafin fakenya fi amari foromon to ko yol brejratani inni amara woro min fain be ko yote inni romo mo mari fain be ko yote afan arabi ndirka mawle to de so to jira jejjur yoro kanati mo jarri mudan daban sila wan te ti fumuda sani tari dubacho to jira yoro kanati wan to tabaye da wan ti namala fafu am fakenya wan ti ku video qelti sagale dan kan worabu jejjur kana fi sakanarra ofe ganno gudda ta si sayini sinin jada guftan ko shina ebbi shebbi fama kana fi ni guddani e futtamanum ma dan jechu da mantum ma dan yo oje kenyo jin wanti to ko wanti no soda ci sun jero jechu da difrati yo kana shimo ofe tamanum ma da wa to ko gochu qamna kana fi ofe ganno gudda le ta si sayini sinin jada guftan shina ebbi shu ebbi fama ra kabaratta ne abdi guddana e qaba shalo.
Nagaan araarriif jaalalli waaqayyo isiniifaa baay'atu. Har'a waan haaraa qabadhee isinii dhufeen jira. Inni kunis immoo wanta hunduma keenya gargaaru, wanta hundumti keenya irraa of eeggachuu qabnuufi wanta hundumti keenya iyyuu faayidaa irra oolchuu qabnudha jechuudha. Wanti kunis maalini yoo jettanii wanta amma teekinooloojii jedhee manneen arabaa keessan lafoota baay'ee guutanii jiranidha jechuudha wanti kun. Kanaatiif iyyuu wanti kun immoo maalini yoo jettan akkasumatti isiniif gala jedhee abdii guddaa nan qaba jechuudha. Yoo ta'e kaameraadhaa jechuudha. Egaa obboloota koo otoo gara kanaatiin darbiin dursa akkasuma na jajjabeessuun hin dagatina. Sabiskiraayibii keessaniif akkasumas immoo laayikii koomentii keessanii na jajjabeessaan isiniin jedha. Wanti nuti argaa jirru kun amma fakkeenyaatii fi maayini kan bilbila yookaanis immoo kutaa isaanii keessa taa'anii nurraatii fagoo keessa jiru yoo ta'e, nurraatii manni isaanii nurraa fagoodha yoo ta'e, kan isaan ittiin waaman yookaanis immoo akka afaan isaaniitti jaras kan jedhamudha jechuudha wanti kun. Haa ta'uuti wanti kun kana duwwaa hojjetatu hin ta'in, hojiin wanti mul'atu argaa jirru kun hojjetu waa baay'eedha jechuudha. Viidiyoo waraabuu kan danda'udha jechuudha. Wanta nuti gootu hundumaa sagalee dhageessisuu kan danda'udha jechuudha. Wanti kun fakkeenyaaf gaafa akkasitti ilaaltanii wantiniidhaan hojjeta jechuudha. Ibsaadhaan hojjeta. Yeroo ibsaatti suuqamu maleen hojjetu jechuudha wanti kun. Haa ta'uuti garuu kanarratti bifaan yookaanis immoo qaamaan xiqqaa kan ta'e kanneen ibsaa keessa galuu danda'an kanneen warroonni ibsaa keessa galanii fakkeenyaaf lafa baay'eetitti shintibeetii keessa kan isaan galan jechuudha. Shintibeetii keessatti of eeggannoo guddaa gochuu qabdu jechuudha obboloota koo. Fakkeenyaaf appilikeeshinii ni jira jechuudha. Appilikeeshinii lafa kaameraan jiru adda baasuu danda'u ni jira jechuudha. Kanaatiif isinii danda'ame appilikeeshiniiwwan kanatti fayyadamuudhaaf yaalii taasisan isiniin jedha. Maaliifuma fakkeenyaaf shintibeetii keessatti nuti waa tokkollee shakkuu hin dandeenyu jechuudha. Waa tokkollee hasaabuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafiyyuu qullaa keenya wayyaa keenya baafannee shaaworii keenya gallaa jechuudha. Yeroo kanatti garuu wantoonni nama lafafan danuu isaaniitu jira jechuudha. Kanaaf isa kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa isiniin jedha. Fakkeenyaaf wanti kun kanarra qaamaan xiqqaa kan ta'e akkasumas immoo kutaa keessan keessa fakkaa'aa isiniin jedhu jechuudha jarri. Akkasumas immoo otoo isiniin arginis jechuudha qodaa keessa fa'a yookaanis immoo wantoota garaagaraa keessa dhoksanii kaa'u jechuudha. Qaamaan xiqqaa yookaanis immoo hamma lagunoo lafa itti sararamtee jirtu kanaa kan geessu jechuudha. Hanga kanaa kan geessu arguullee kan hin dandeenye jechuudha. Yoo argitanillee itti dhugumadha jettanii xiinxaluu kan hin dandeenyedha jechuudha. Kanaaf wanta kanarraa of eeggannoo guddaa taasisan isiniin jedha. Kanaatiif yeroo baay'eetti immoo wanti kun kutaa keenya keessatti kan inni argamu sababoota garaagaraa dhiyeessanii kutaa keenya keessa kan isaan kaa'anii jechuudha. Kanaaf isa kanarraa of eeggannoo guddaa taasisa. Wanta akkasii kana bitanii gaafa isiniif yookaanis immoo ittiin isin waamna jedhanii lafa akkasii kaa'a isiniin jedhanii keessumaa lafa itti kutaa keenyas haa ta'u lafa itti nuti firii taanu keessa kaa'aa lafa akkasii keessa gaafa isiniin jedhan hin kaa'inaa wanta kanaan isiniin jedhaa. Yoo keessanis immoo yeroo ol seentan jechuudha. Yeroo ol seentan dabsanii yoo hidhattanii lafa wantinii sana yookaanis immoo lafa itti ibsaan itti sokka'amee jiru sana yoo cuuftanii hin hojjetu jechuudha wanti kun ibsaatiin kan inni hojjetu. Kanaaf isa kanarraa of eeggannoo guddaa taasisaa isiniin jedha. Keessumaa shamarroonni keenya biyya Arabaa keessa jirtan keessumaa immoo biyya Dubaayii keessatti wanti kun irra caalaatti kan baay'atu jechuudha. Biyya Dubaayii keessatti wanta akkasiitu baay'ata jechuudha. Yeroo baay'ee ijoollota baay'ee isaanii jechuudha otoo isaan shintibeetii keessa jiranii viidiyoo isaanii waraabamee gadi kan gadhiifamu jechuudha. Maatii isaaniillee arganii baqqaa baay'ee kan rifatantu jira jechuudha. Inni kun yeroo baay'ee jechuudha dhugaa wanta baay'ee nama lafafuudha jechuudha. Beekameenyaan fakkeenyaaf nama afaan tokko hin dubbanne afaan tokko waan hin beekneedhaaf fakkeenyaaf amaarri fi oromoon tokko yoo bira jiraatanii inni amaaraa oromiin faa hin beeku yoo ta'e inni oromoo immoo maariifaa hin beeku yoo ta'e afaan arabiin dirqama walitti odeessuutu jira jechuudha. Yeroo kanatti immoo jarri mudaan dhaban silaa waan ta'eetiif mudaa isaanii tarii dubbachuutu jira. Yeroo kanatti wantoota baay'eedhaan wanti nama lafafu fakkeenya wanti kun viidiyoo qilleetti sagaleedhaan kan hin waraabu jechuudha. Kanaaf isa kanarraa of eeggannoo guddaa taasisaa isiniin jedha. Gooftaan kun isin haa eebbisu eebbifama. Kanaaf inni guddaan ofitti amanamummaadhaan jechuudha. Amantummaadhaan yoo hojii keenya hojjenne wanti tokko wanti nu sodaachisu hin jiru jechuudha. Difiratii yookaanis immoo ofitti amanamummaadhaan waa tokko gochuu qabna. Kanaaf of eeggannoo guddaallee taasisaa isiniin jedha. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifama. Irraa akka barattan abdii guddaa nan qaba. Shaaloo.